nu bareechi lallaba gaafa Madiinaa Ibrahim keessa nu oolchi. Ya Rabbi nu bareechi ya Rabbi nu bareechi lallaba gaafa Madiinaa Ibrahim keessa nu oolchi. Atin namne dhaban qabdu arjoomte lain fitatto na gammachiisi ilaahi sin guddiftu sin irriftu sittir kadheena irkisi ta'a kiraa addunyaallee silaa guyyaadhaan zihaara iyyummatu na sakaalee utuu hawwii halkan guyyaa dumbaatee na dhidhiiti hin turiniiti na waamii xiyyaara naa kabaliiti. Wayta qalbiin ajjiyaaddu asiina booha garaani kolan qaboo barrisuufi obsa dhabee callisuufi amriin tanteettu olaanaa yaadanaa guuti akkaani akka maraan sitti dheesse ati nageessi makkaani adduniyaani madhumti nama hajji ajjechaala akka lammiin jettuu miti rabbi sirrii nama laala kaan obboleessatu waama kaan obboleettitu waama. Ani Rabbi kiyya malee fira makkaan qabu ana ani Rabbi kiyya malee tokko namaan qabu ana yaa Rabbi oo sitti boonna yaa Rabbi oo sitti boonna atummaan keessa nu dhaabi lallaba gaafa Madiinaa. Taha Muhammad abbaatu taha Muhammad abbaatu tamallaashee godhe geeta mallaqa zaalimni nyaattu zaalimni Rabbiin sodaatu karabba'ee nama saama warra karaa jalaa deemus atinaa baasi salaama. Amaanaa siin jette haatu ijoollee bahararra yaatu ijoollee bahararra yaatu karaa jalaa qabi ma'ulaa kadhokatee itti gaadu. Wanti biyya baasu rakkoo narraa lafa kaayi hiyyummaa fi waa hin yoodiini dafee nurraa gadataayi. Yaa Rabbi oo sitti boonna yaa Ilaahii sitti boonna atummaan keessa nu dhaabi lallaba gaafa Madiinaa. Yaa Rabbi oo situ moohee situ mootii moototaati situ mootii moototaati Makkaa Madiinaa nu dhaabi ganda rasuula kan keeti. Yaa Rabbi oo nu bareechi.